አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታም فكري ميديا كو فرت انا من يوم لا اسيرين بيتو او برتك غوتي ابيت ما ديبت ما لي دعوه ساجد ما يسامبوزا هذا فاتن راچونا ملي واي سمبوسا کو بيكا يا راچيا كبري خو ازق قلت سنيره تاني تبيت انا من ويا شغلان انجده ينن ساولي ها فيا جرنا مسالي ولي راچو كبري تكابي هلال كاكايرو دو فجري اما دي دسو ذاتي ملك دونا برا ندغا ما كز جچو بيتا دبي بيتا انجرا جرين دبي الچالكم وان دبتو دبي تدبتا جتي ربيدي راچو وي غافي تو كسيغا فدا ايش لا كدفري دي تساويتي اغا ما ملك لو تسبير بالي بنبو بين دي بساني هذه مال غافتش ودن سالفه راچي نكو اينا فاريدا من انت شنو راچو اينا فاريدا مال غافتش نيت غافا دبي دو وي راچي كو مسكينه كو غرا كوتين ديبي لال غرا كيان ديبي غرا كيتني باي ايش دبدو غافي زي غافدا سيرانا ديبس ماشي وصو أكما تساوي ده الشيطان يزن أساسا ده يجعل تفاتي والفوتاني ما شيطان نوسا شكرا من دينون ده ما نوسا شكرا تبارك بروبولي كي يقول لنا جرا والله نجرا هذا فاتيكو لا سيدان يا تساچو غافي کو تو برا او ماي گاش وصو أكما تساوي الشيطان يزن أساسا ده والفوتاني غافا جلقب والفوتاني ملك قلتنسن مال وانغوتن سفاكاته مي عتيف هذا سمان غافر جلقب والفوتان دلقل مال غوتن سامبوسا جاني دي سامبوسا يانك دفتر يتيهن دمان هاتي صدقين اوكي بشان ما كانت تيجي بشان ما كانت تيجي تأجيل تيجي بشان كانت تيجي اوه هذا فاتي غافا دش هذا فاتي ها وصو أما نغافدو أكما راسل ولين إن شاء الله كرب يوم سينا ديبي كنا ديبي سوري نغافدو أكما تساوي الشيطان يزن أساسا ده ati fi raajuu wal fuutanii gaafa jalqaba wal fuutan san raajuun kun kinoo bishaan illee waan garagaraa kanallee dhugee shintibeeti babichaa ka deddeebi'aa osoo ka buluuti maaltu si dhagama rakkoon qabu zabanyaa qaxaran nakasanii rakkoon qabu haayilaandi fincaanaatti gadaa kennu mana gadi baattu sababni ati gadi hin baasneef maalinni anis mushurraadha innis mushurraadha ammas qilleensi akkanarraadha hin fedhu achis deemee akka turu hin fedhu gatii kana ta'eefi sarratanyaa qaxaran waan guyyaa sanii inshallah ji'a takkaafillee ta'u waan yeroo sanii sarratanyaa qaxaran yeroo kan baadhannee mana keessaa wal deemna yeroo kan jechuu shintibeetii dhaqeen achi deebi'an laan hin danda'u obsan qabu inni kinoo bishaan dhugee haayilaandii guutee bula ifaajee bakka lamaan danda'a rakkoon qabu gaafa bishaan dhoggee anatu obaasa waan garaa isa gosa waan paawolii isaa dabalaa qofa waan akka reeddi buulii ammas sirii hoorsii foorsalfii ammas injiraa miti pirootiinii waan bakka injiraa miti akka kaardaanti jechuudha paawolii isaa kennu boksii kan kee maalis si beeka inni ka beeku saambusaaf shaayidha bishaan haayilaandii tokko halkan takka dhugee bula rakkoon qabu hin barbaahin barsiisa rakkoon qabu raachee koo bachaa koo amsirii yaadina baatee si gaafadha amma raachuun kun yoo akkanatti ilaaltu kinu ani waan kana gammatu namichi kun osoo jaartii iyyuu fuudhee waan waliin rafu natti hin fakkaatu isheen jecha humna taa'ee taaptaap maali yoo lemaa وانا ما فعلنا قافت هما قونا رياضين أقبلين سكي أكنا تصق أيامات ترجع جرا هما قونا قافة والفون سنجاب إنما انكدن
kuma wal badanna amshi tokko tokko rahara jiraache ko so marfe shadu warabde Raachiin garuu maaliif deebisiif dhabe? raache dukko sata jira hada walla oda sambusa bitu Mikael ke tadortu mata se dayani hadda Buguri asi rada fate. Ada fate sababa buguri nama boofi akkamitti akka baduu danda'u keessa waa lama nutti hime. Sababa maaliitiif nama ba akkamitti nama rabada. bukuri nageeffadhu tokkoffaa yoo jaartiin dantee bukuri fuula irra qabatte jaartiin dantee kiisingiin godhi dubartii bukuri fuula irra qabdu kiisingiin godhi raacheeku ani hin beeka akka jechuudha kooldii taate yookaan ammoo akka daayisii taate jechuudha fikiriin kan kee noormaalii akka ta'e ni beeka dubartii bukuri fuula irra qabdu kiisingii bootee kaatee si galaafatti sun ammoo sirraallee baduu hin danda'u. Ati kan kee kiisingi raacheeku yoo se katto onne na doofta biro obboleessa biratti akkami waa jiraniif tasaqayyamaa jira malee odoo kophaa taate sila hatta. Maal gosa Maal jettaati? Ani maan jedhaa dhuganii nan kun. nan kofla jaaba. Raachuu miira keessaa bahi. What do you think about Hadfaate Raachiyyee? Waa'ee Hadfaatee maal jetta? Isiin akka kana si faarsiti balbalte. Isiin akkana si faarsiti atoomaa si Mee akkuma maal jettan? galan akkuma shanguliiti jetta raachuu. Lafuma si maal jettu akkasi qabdee deemaa jirti. Yeroo 100 raachiyyee raachuu koo. Deeyin maal jettu? Rada fate. Makiinoo akkana gattee biraalette kana dingaayii dhugaa rabbi makiinoo akkana sidiiftee biraalette karaan sidii sun kan shakkii kan qabu dhugaa rabbi namni maakiidhaaf hin taane naaf hin ta'u anti nama kamtu si ta'a beekta akka maakii si himta santu si ta'a kan jaalala mana keessa si qabu irra dhiiraa miti halkan karaa sa'a 8 karaa si baasee karaa si cubsisiisu santu si ta'a kan salama salphii si baasu santu si ta'a. Anakee Hadfaatee miira keessaa waa dubbatu mee hiitan waa dubbatu raachuu. Homaan dubbatu xiqqoo jedhee bishaan haayilaandiitti deebi'a malee homaan dubbatu. Sila bishaan haayilaandii kun maaluma qabbaneessaaf mucaa kanaa gubaa wayii qabdaa qoyatti. Cogarra qabata asiif nu keessan dhaabata. جمر إلى بشان سقارة لا بسم الله أعوذ بالله من الشيطان يقول لا للتمام يسأل الكريم يا ربي سجستي ناكني لو ربي تسقى أيام يسي ولي يا لا إدمي وانت جمرو سما بربري دان galchee barbaree lukkiftee bara kana bishaan galchaasaa dubbatuudhaaf haadha faate waan zayitiin keessaa dhumatee zayitii san bakka buusuuf akkana bishaan dhugunaaf fakkaata. Haaleen fayyaan qabdu saniif dhugaa jedhan. Natti mul'achaa jirtu baranaan. Nan argitu. Natti mul'achaa jirtu baay'ee. Bishaan abbaa yaatu sirra garagale sanii sitti mul'achuu dhabdi malee akka biraatti. Kerro, welcome. Ni mul'ata. Ara raachuu waa dubbadhu rabbii jedhi mucattiin kophaa saarti bara gamma. Hadfaatee waa dhageessisi dhaga'uu fi narraachi anillee deemuu kan Hadfaatee yeroo kophaa taanudha. Deemni mana kenna kallee walaa jala jannuree achitti. Koppiidha. Yoo saalfatteeraa kan qabu obboleessa nama saalfatanii garaayyuu obboleessa jaartii nama saalfatan. Ishii waa godha. Anin deemaa kiinillee rafuu heddii dadhabeera jedhaa turte. Mee isin lamaan deema manuma keessanitti waliin haasa'a nuuf rakkoon qabu. Garuu dhufnee si ilaallaan. Raachee kokottu walla bilcheessinee wal jala jannaa kottu. Qoy haadha faate gaafii takka bichaa si gaafadhee deema. Osoo amma carraan tokko sii kenname miidiyaa guddaa wayii irratti jaalala raachuu qabdu sirba amaariffaa wayitiin ibsa osoo siin jedhanii sirba maal jedhu sirbitaaf. Gaaffii gaarii.
She's ready for everything. Yebalewa konjo libenos damado. Inamuka arsi ensum kashawa. Ting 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 ting. Kanuma malam dek, ini sirba mariba. I can't. ये वाले कौन जरा से ना ये वाले वाला कौन जरा समझते हैं यार ये वाले कौन जो इतनी बार थी खाने की फिलहाल टेप ना कर ले Sirba में ada fate para ada. Araduman kisingi ko fa siti fakate miti akas kisingi ko chulu ko araduman siti fakate miti. Para. ada pada English pa beti ko English pa na rin ada fate No, dogara besel pakasir pada takka media ranam ni wali survey beka in bayi mana survey. be hawali survey Wayne Wah ya bella ko jirta kali nama. English pa Akas raci ke? Wajib. Baka fata balulin والفرد عليه ما فكر نانجا في جزء كنا فكر نانجا ربنا سكية براسنا يروج رجع تورا الناس اللي كانوا فبر يروج فكر نانجا ليش بكان جرو دفرنا ما تكان فكر إنجلو راجون me ugama yo differenti kabate ajeru bakkan jurut rajo jetti welcome kali nama differenti inka rajo ya audience kennalle kelle respect godu qabda gafi tokko si gafadha okay one hada fate sijalate sin yebale wa konjo yeshawa konjo libbe wasdo tafaite sin si servite atille sinjala du kajedo so servir sinjala ni afana marifati kamal jero servita Sinjala bila gurri syaitan lagai manja Cuman sinjala tu jedani ada fate ko. sama balbala deras Sarre. Ada fate ara taragaga inda gabbe inenat. fenti dalagdirti ay jirta Kitna ada fate. hakime jete os gagap ada sa fate ada fate gafi to ko gafadha mammo ada fate ko mera chu malfa jire wan sisir besi fakata me ora gitu kan Guys, flower to ko to. yes Ada fate gagab yoromo. manja sana sering malfa jire sisir chu na sir be ni sisir be kan afan oromotin nuhi ke guys apa aja guys let's go ababoja guys serba ini mana afsir bemo sir be ni sisir be kan atafan oromotin nuhi jira guys akan moya ye kufu kan godanya ye ta yero hunda gadda kesana bastu yero hunda ti anaf jiru koti enu gargar num basu abban fere ha dubbatu male ani fisi yomu gargar ba hondande nu jade ma kun shaitan abille sagala masif galu labe mo mani ne addannu basu kara hunda lafat Ay inni kun sirba hara atina sirba jirta. Man. okay amalle gafi no kana fuki ya barka da nasir bi da sanna ma din afan di gormi pa ni ke di barka hada akan yarami amma ishi indi jalala si kabu kino si ibse hakim madanite fawashenish sinjat maninati namine de si sirbe atille me amma egenni jalala kan ke takabbalen boda sirba gammachu to ko sirbi fa fan ma marifatin dasdasi jetta مزموري yala kabika waye raja jala waye balinji fikriye yale jirogo Hara ada fate ista kargalech. Ada fate ko khamro jitti mo kharra kore jitti ko. atu ka Ati daga saten. to kesi chala تنتظر ولا تنظر أستفتح هذا سكرين everybody ada fate jam mereka ويا قوي عمين تركنا أقول الله أجر إذا شيطان إذا أقول الله جزء من فكري هراك سوسن ونتركين كل اللي نقبل ما يترف دبي
jalqab ka amma sirba jaalalaa sirbii fi eega inni taqabbaleen booda jaalala kan keega sirraa fudhateen booda gammachuu sirbiifatillee. Fikriye. Wayye. Ali wayye qajeeli wayye jedhe. Sagalee bareeche. Waan daa'imni wayii booyaaru na fakkaata gisee akkana jettu kana qajeeli wayye. Ishi jedhe amma nan sirreessaadha. Jalqabiif. Fikriye. Wayye. Yaalee. Bitta baay'ee Yani alam jalan mo yani gitu. Yani alam jalan sah. Sarkana pada baru mira saya sejarah. Narra lalin nasir resin kolfini tete dina walin kolfini. Mira keessa baay'ee ishee atillee kaa aan akkam godhameen irra kadhee bar. Dina walin tete kolfini nasir resi agammo lanchechi. Ijoollee qotiyyoo jennetti. Ijoolleetti anchi qaxalu. Otoo wayya jedhe qotiyyoo jenne naan jechuufi bar. Itti fufa. Yeni alam. Yani alam. Astagfirullah. Alam bank ነው አንቺ በትክክል አንተ ተቀበላት። አይ የኔ አለም ስትል አለም ባንክ ነው አልኩ። ሰፈሩ ነው የታቱን ኦበር አቲ አና ባስኛ ከና jechuudha barsimaleen jiraatu jechuudha እንቶዳቲ ነነ jiraaf ላይክ nama akkasiin jedhe itti argattaraati. Alafaa ta'e ishee yeni alamii dhiisaa jedhetti deebina. Raachuu kana osoo amma abbaa warraa kan kee ta'e waan dubartiin biroo gootuuf waan namaan addaamee maal waan gootuuf si fakkaataati. Wallahi ani hin beeku wallahi waan baadhasni mana keessaan deemu na fakkaata dhugaa rabbi. Maasha gullitii seeta. I can't. Galaan subanatti salphate. Kuyin badhaatichi naa gaafadhu mee kamtu dhiira kamtu intala isin lamaan keessaa hidhii kamtu baadhata. Jainaan ishoolle yaama Qallati dhiirti qallaan qabdu dhiise isuma santutti cabsa. Wayni. Rakkoon ta'uu barnooma jechuun jaalala fikirii keessaa walii galatuudhaan wal baadhanna malee eenyu dhiira ta'e eenyu dhalaa ta'eedhaan miti. Okay, kan jaalalaati jecha. Maali akkana kiisiin gihirii kana jalliftee fuutu lolaa keetti dhufe sareefoo. Danaano? Hidhi jalliftee akkatti fudhattu laalimee rabbii gadi. Kanamichi kennee fi adaara sanuu argaan jiru barbaada faate kinu waan fikirii kanallee si jedhan. Uddoo ati jirtu laala osoo ati jirtu laala si bira teessee sabiraa dhungatti hidhii kana jalliftee akkana ol qabdee sanu. Kiwiin inni kabaabar waan fedhellee yoo ta'e manatti malee asitti lagisee hin eeneeshu. Abbaan fedhe na dhungate raachee bira tareetiin jechuudha abbaa fedhe dhungatu. Kanaaf kiwiin wali oofuuf saama kun marti.